Lafa jala taatus akkaataa jira malee nama faa maallaqa itti gallakisanii dhaqii kittin godhii morma qabii nuuf fidi jaanii malee waan siirii kana karaa tadhiis mee anaa godhate isa kana naa ijaarraa ba'a ati isa dhiis mee waa'ee caalaa kana mee dhiis ana kan irratti hojjetu. Anaa caalaa fidata anaaf Mahammadiin fidata ati dhiis mee. Yoom naa fidda caalaa? Alaa kee fi jettiin fidan. Silaa Siin fiduu fi hin fidatan malee. Caalaa badala caalaa naa fiduun kee bar caalaan kana jala kan na baaftanii mana kiyya dura tokkoffaa namni ani jira kanatti na naqa obboleeyyan kiyya dhugaa feetee ati. Nuti ija sin eeyne. Gama kiyya jirtanii Akka waan akkanaatti namni na hojjetu goona. summeessee Nu akkana si ani godhe. diina na godhee ani gama diinummaatii fi gama badiitirratti na Anaa si geesse godhe waan kana. ani obboleeyyan kiyya. Nu ammeenya kana sirriitti sirriitti hojjete. Ani amma ganaa Jaarsa keetiin ati si baasu ammeenya jechuudha nuti ammeenya itti si baafne nuti. Roorroon sirriitti deemaa jirtu hin jirtu Ani jechuudha. bultii tiyya keessaa baheetiin ala Guutii, bahee guutii, cilee daaraa guutii. uffatte ta'e. Warahmatullahi wabarakatuh hordoftoonni hafarsaatu jirra jirtu jirtanii. Akkas egaa warreen na jaalattanis warreen na jibbitanis abbaleettiin tiyyatuun hojiin isii addaan naa bahan jirtu. Isin isa kana caalaa kana qabneeti ijaarraa kafalanna akka ajaa'ibaatti bifa kanaan if harka finnaa jettee abiyya adda addaa qopheessitee aruusaa minaan minjeetti sobee if harka fidaa jettee ammas san booda akkasitti obboleettiin tiyyatuun waraqaa tana taate waraqaa aruusaati taan taramsiiti tuni taa aynabuuti tuni taa aynabuuti tuni kajaarsa maluu saniiti tuni ta caalaa san antanuma caalaa san irraa adda naa baasme. Tacaalaa ati arbaruu hin dandeessu. Kanarraa ani yaaddoo addaa akkasii kanaatti jira obboleettiitiif. Ati filima kana waa caalaa kan akka ijaarraa kafalan godhuun deemtu. Kanaaf akka alaalee harka kanatti dhugaa jirtu natti himi. San bira dabre malee maali kunoo yoo mi'as tasbii dhawoo eegalte tasbii dhalaa dhawa. Ati maal ni maraatte moo warra hadiraati moo maali bineensi gurguddaan kun obboleettii shirkii kanaa tan firaa dhiisi naas hin jee. Waan akkanaa tan firaa dhiisi. Ani humnaan qaba ani hafarsaadha. Dhaggeeffadhu ani hafarsaadha humnaan qaba. Harkaan hin gaafadha. Siirii kanaa ta'u irraa dhiisi shirkii kanaa tana dalaguu tan nurraa irraa dhiifte Amma kanarratti caalaas tasbii na dhoyitee caalaa mana galfattee ana qilleensa irratti hambisuu deemta. Namni jaarsaa fi waan tuqu obboleessa biraa hambisa malee. Maali tun bineentiin maali tun bineentiin akkana? Takka Laali laali qabaa isii laali tuni qalaasa tuni as Mee keessa bakka maraatummaa bishaan irraa isii- dhuganii jira as keessa. ni mara ni maraatte yaa obboleettii jemmee. As Mee keessa maali bakka tun? bishaan dhuganii. Maali maali obboleessa kiyya ani jijjiirame Yaa obboleettii tiyya shirkii ani nurraa kiyya dhiisi. taate biyya beektuu miti. Laa, nurraa Ani dhiisi, wanni kun nu jinnii fayyadu. ta'eetiin jira jinnii nagayaa dhugaa feete. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. Ani jinnii nagayaa ta'eetiin jira dirqama ani maal ilma namaatiis ilma namaatiis Karaa summii si rabbiitiin as godha. deebitee astaghfirullah jettee tasbii yoo Istaafurlaa taanaan bar sheeka ta'eetiin tana dha'u jira. Bartu haala kanaan haala kanaan dhageeffadhu. Sheeka ta'eetiin tana dha'u jira bar. Dhaggeeffadhu. Ani sodaa guddoo takka keessa galeetiin jira. Kanarraa waan kana dhiisi moo ni dhiifta moo ni dhiifta. Kanarrattis ammas ittiin ci garagala. Caalaan ati fiddee akkaan ani ijaarraa godhu naa godhuu deemtus hin jirtu. Hin toltu wanni tummee. Hin toltu jennatti antu shirkiidha. Wanni tun waan ajaa'ibaa. Deemboo waatun warra sayyidoo biyyoodha maal minaamin jettuun san warra faallaa musliimaa deemu san. Ayiwa. Hin fedhu kaa waan akkanaa tana. Ani waan tana jechuun waan tana laffaatii meeqaanii waan tana fidan. Yaa mijoon harkaa baatee jirta. Wallaahi abbileetiin harkaa baatee jirta. Nuti waan akkanaa ni hojjenna abbaan keenya waan akkanaa hojjeta. Warri keenya waan akkanaa Ani hojjeta. ilmi namaa bar ilma namaatiitu summii si godhee jinnii si godhee xabiyaa si jijjiiree waan hin ani Ilmi fedhe namaa- hundatti ilmi namaa na naqee Ilmi bar. namaa kanaan firaa horkite laal. Kanaan firaa horkite malee shirkii tanaan firaa dhorkuun akkam. Dhagee farsaa kan waqti kanatti deeman dhufte laa waqta lafa jalaa namni wal dammaru jirra malee nuti. Waqta Lafa jala taatus akkaataa jira malee nama faa maallaqa itti gallakisanii dhaqii kittin godhii morma qabii nuuf fidi jaanii malee waan siirii kana karaa tadhiis mee anaa godhate isa kana naa ijaarraa ba'a ati isa dhiis mee waa'ee caalaa kana mee dhiis ana kan irratti hojjetu. Anaa caalaa fidata anaaf Mahammadiin fidata ati dhiis mee. Yoom naa fidda caalaa? Alaa kee fi jettiin fidan. Silaa Siin fiduu fi hin fidatan malee. caalaa badala caalaa naa fiduun kee bar caalaan kana jala kan na baaftanii mana kiyya dura tokkoffaa namni ani jira kanatti na naqa obboleeyyan kiyya dhugaa feetee ati. Nuti ija sin eeyne. Gama kiyya jirtanii Akka waan akkanaatti namni na hojjetu goona. summeessee Nu akkana si ani godhe. diina na godhee ani gama diinummaatii fi gama badiitirratti na Anaa si geesse godhe waan kana. ani obboleeyyan kiyya. Nu ammeenya kana sirriitti sirriitti hojjete. Ani amma ganaa Jaarsa keetiin ati si baasu ammeenya jechuudha nuti ammeenya itti si baafne nuti. Roorroon sirriitti deemaa jirtu hin jirtu Ani jechuudha. bultii tiyya keessaa baheetiin ala Guutii, bahee guutii, cilee daaraa guutii. uffatte ta'e ani yoo dhugaa Boona feete. dhageeffadhu. Asirratti maal fakkaate? Hammeenyuma kana. Nuti kun haadha abbaa tokko addaan gannu dhal. Haasawni isin tun haasa'u jirtu. Yoo si taate obboleettii ta'e rorroo siif bira dhaabbattee hoggaa asii sadarkaa kanaan geesse hoggaa isiin haasoo akkanaa kanaan sitti as deebite yoo si taate akkam gootati? Maamma Ani beekta. dhageessir dhabuu Hoggaa jirtu. dubbii sayyaa dallaal. Anaaf deemti malee Akkana qawuu godina caalaa obboleessa irraa hafuu keetii. deemtu. Ati faan dura haa wannummaan tu kaardiin tun jecha obboleessa kiyyaa kana fuudhi. Kaardiin tun wallaahi ulaa san jalaan seenuu haa dhabdu. Maammat. Haasoo siin dhaggeeffatin maamman na ajjaasa Maamman yaadii. Ani ka dhageeffadhuu qabu. Haasoo jirtu kun. Haasofni an dhageeffachuu qabu. Jimaata jinnii tolchii jira jechuudha. Borus yeroo dura deddeebi'ee dubbadhee jira. Ayaa. Haasawa iyyuu dureeti. Akkana laala. Geessi Yaa maamman jennaan dhageeffadhu gurbaa. Maamman maalirraa qabda? ammas dirqamni an bahuu qabu. Obboleessi kiyyaa Waan kana bakka kana qaalii geessi godhuu jennaan baattee geessu. dalagu baannaan anatuu karaarraa simeessuudhaaf qophiidha. Yaa Rabbi Waan jira jira dhaabbattan. Rabbi jira nammeessin. Ammoo jinnii ta'e tana suutuma jee alaala dheessa keessaa dabarsu malee hin taane. Ani Mun dhageessaa kun ittiin dalagu dhageeffadhu. Dhagee wayi siima. Ka ittiin Bilaash maamman laqee kana kana. Afarsaa kan dhagee wanti tun yoo lubbuu tiyya na kochiifte qofa na keessaa baati. Akkam. Qaama kiyya guututti akka nama uffanni kiyya kun akkami akka nama uffata Sin kuchisa kaas kuchisu shahideedha waan akkanaa tana shahideedha wayiiti. Hai. Yoo si kuchise irraa jannata Jalaa seenta. naftu barna kochiiftu sura heemti. Jannata seentu dureen ta'e gisee haala kanarra shahidee taate. Hai. Haala kanarratti Ati maal shahidee haasofte gurbaa? Ana sirriitti dirqama waan na dalagsiisu jiru. Aboon Wanti hawwi jiru tokko hin qabu. caalaa naaf isii fida caalaa isiin ifiif galfachuu deemtu malee ana akkan ijaarraa boof Akka deemu. isii wajjin- Naa walitti hin jedhe na dhaggeeffadhu. Isiin akka ijaarraa boof caalaa naaf fiduu hin deemtu. Gabaaf dubannaa isii. An ka dalagu wayyee duree wajji malee si wajjiin iyyuu miti. Aboo Ati akkatti si akka si wajjiin dalagu yoo Akkatti si barbaadde akkatti yoo si si wajji yoo walii galte yoo si wajji walii galte ergite haati jettee waan jedhamu fudhatte. Obboleessa jechuun hadiyyaa Isilecha feetee iyyuu jirta hin akka maal dirqama waa'ee nan dirqama sirra dalaguun feene nan dalaysiisin. Dirqama waan dirqamni sirra dalaguun hin feesisifne. Maaliif Waan garaa keessa jiru Waaniin an arrabni godhis- dubbataa jedha. Waaniin Dhugaa an dubbachuu godhis hin jirtaan. ja'u dirqama tamaam jiina godhi galmatiyya eegi. Aakhira galmatiyya eegdee wanni san sii ta'uu dhabde taati hoggaas deebisaa na gaafadhu. Bara manatti himuu jirta. Ani gurra kanatti hin dhaga'u jira. Na dhageeffadhu. Caalaa akka hama fiduu hin deemtu akka gaariitti akka humna kana fiduu deemta. An kun nana jabuun sin jedhu eetiin bada malee. Wallaahi billaa caalaadhaan walitti deebi'u immoo. Ha? Dubbiin teetu na raffisuu feeti kam laalu. Na raffisuu feeti. Na raffisuu feeti dubbiin teetu. Ati akka badatti Akka akka dhufu qaatiraa feeta. dhaabbattu eh? Akka badatti akka dhufu feeta. An akka rijaalaatti kana qabnee gamaa gamana akkanatti fuunee kan fiduu Akka kana malee. ajaa'ibaatti kan wal Eh? fuunee shururuu Hin goonee fadhoon shururuu san. beelloo natti Ushuruu doo fedhee bar gaafuma duraatu bakkuma kanaan ga'u iyyuu. Akkam? Hin fudhata amrii makanaa iyyuu. Didee bahu. Akkam? Akkamiin akkan? Caalaan jibbaasii fadhaa jaallasii qaba. Jibbaasiitu caalaan fadhu isiitu jala deemu jira. Caalaa isii fadha isi garteeti. Akka dandageessu. Caalaa isii jaalate garteeti. Shurufkaa caalaati wajji turte caalaa wajji. Caalaa jaartiiti jaartii jechuu kimiyaati jechuu dhageessee takkaati. Ilmaan kiyyaa hin jiru ilmaan kanaa barbaadutti hin jiru. Ilmaan ima jedha. Ima jedha ilmaan. Ilmaan ni jaa. Hin jedha ilmaan. Yoo ilmaan masanuu jee wayya. Hayyee jaartiin jiru akkam irraa altaa. Jaartii ta biraa fuusuu deemtu obboleettiin. Jaartii jechuun bara erga ilmoo sanuu maqaa dhaye ilmaan sun bakka irraa dhufte namoonni beekamiire. Akkamiin maqaan dhufne jaartiin dha. Awwa dubbii isii tanaa dhiisi yaaboo Mahammad yoo rabbi sodaatte. Mee ana Anaaf isii waliin hojjeta. Asirratti akkam ta'e Dubbii jettu. siirii mintala tanaa ta'e nurraa dhiisi. Obboleessi kiyya. Obboleessi kiyya waan tanaa sodaachisee takkaalee garri waan akkanaati. Waan akkana ajalaan godhaame abaleen irraa qochiisaan akkana ta'e. Abbaan sodaa lubbuu xiyyaati kana dalagsiisu. Eega. Ati dhiiraa maal sodaatte? Eh? Naasi bira jiraa miti bilaashi malee eeganna kun jiraatu ban. Seenaan kee dhibda. Seenaan Lubbuun Ah, abbaan si dalagu. hin lubbuun abbaan hin ayne amata hin ayne amata jedha. neeyne. Wallaahi an bakka Maamad kanatti maallaqa inni kaawaa dalagu ni beektaa miti. Hmm? Maallaqni akkasii shaqalu jiru. Mallaqni bar bakka itti dalaguu fi bakka itti dalagni hayyee mallaqni gaa dalagu. Akkasii shaqalu jiru ni beektaa miti. Mallaqni mallaqni moo. Akkas ee maallaqaas shaqalu jira. Ani yoo dalagsiise kan biraa dalagsiisuu hin danda'u. Ni danda'a. Kabiraa. Kan biroo illee akkasuma Isin dalagsiisa lachuu mallaqni. kanatti irra akka isinirra deeman godha. Ani waan mallaqa kan qabne mallaqni dalagsiisemi. Eh. Kan biraa kan qabu akkamii mallaqni mallaqa dalagsiisa. Maal ka humna qabu akka keetii kana ka maalee daleessu akka keetii kana akkana humna qabu guddaa kanaaf fideetti qajeelcha caalaa fi isin hunda sirra kaatee kanaaf fidooni. Akkana irra deemu laal. Isaan san yoo sosso'uu dandeenyoo akka isaan san bakka dhaabbatanii sossooneen dalagaa. Yoo godhan. Maaliif hin tana baadhee Mallaqni deema? baaf- Dura sumaan dura sumaan kaan dhorkaa sumaan kaan fajalaa waan tana. Baasii maal fedhii iyyuu baati baasii malee fiddaa maal goota bulchiisee wal lol. Ati siin dhawa jettaa miti edoon hin dhoyne kabiraa dhoytaatiin. Kabiraa tokko kan hin dhorkamu. Harka keetiin na siin dhoyne. Obboleettii xiyya waan Harka tana. kee nan dha'u. Na dha'uu hin dandeessu qaama kiyya guutuu. Ati miti kabiraatillee na dha'uu hin danda'u. Eessumaa wanni hamtuun manaan nu deebite. Ani qaama kiyya guutuu Waan tanaan qaama wal godhadheetiin jira. Na Amma akkam godheetiin akkam godheetiin akkam godhame dubbiin tun amma Halli ta'e abriiti yabboteetuma. Isii tanaa taatu kun akkana Halli sii ta'e taatu abriiti gurbaa taatu yabboteetuma. diina kiyya. Halli ta'e Ati taatu isiin hojjedha mee nama akkamaa godhu. Halliin ta'e abriiti yagooteetuma Amrii jala godhu deemuu halli. qofa. Amrii godhu. Annan fakkaatu bakka nan fakkaanne dhaabbatu. Hoogganamtee deemu akkanaa kanatti anama hoogganamee jira. Anu Jala hin deemu hojii nan fakkaatte nan fakkaanne hin hojjetu. Hoogganami anaasillee wajjin dalagu. Hoogganama kanatti. Obboleessa kiyya jaalattee hin gootu. Ati hin dalagu jette taata. An ati Dirqama si hoogganame. qabeetiin si kaaye bakka teessu. Yoo inni obbolummaa san gartee miti waan hamtuu na hojjechiise. Ee siin gatteessisaa. Obbolummaa sanuu jirtu takka nama ji. Ati Yookaan naaf ammoo gatteessisa. qaamaa qalbiidhaaniin rabbii kiyya qulqulleeffadhee salaatee waan kanaas salaata rabbii itti fufee quraanaas garee akka wanni kunis irraa buutu godha. Salaatan gara hojiin jirtu salaatan dandeessu barati. Salaata rabbii wanummaa na dhorkutu hin jiru. Salaata illee dhoorgiti. Hangana hojii jirtu ati salaata jirtaa? Salaata rabbii yoo ka dhorkutu taate Ani uffata bas sumatti jijjiirannee ichi garagalee salaataa Ati oofan. uffanni kee hanga kaayamtu jalqaba uffata kee Dargaggeessa. guyyaa jijjiirama. Sumatti ichi garagalee salaataa yoo salaata na dhorkite. Yoo ti quraanaaf salaataa waan kana laal daliila si godhee Ani dasi deebisuu hin dandeenye. Ani Sirnaan diliisaa waa'ee ani waa'ee rabbii dura hin dhaabbadhu. hin dhaabbatin Hin kalaas. dhaabbadhu. Bes atiitu salaatuu hin dandeenye bakka na hojii jirtutti. Anis dirqama Ati eegaanii fi abriitii gootee haaya hin jenne takkatti an obboleessa kiyyaa'uu dabarsuuf qophiidha. Akka inni harakaata takka hin goone. Ana akkana hin goone abdiin Maaliif qaba, akka rabbiin qaba. kattaan xiyyeena jalaa hin fashalamne? An rabbiin qaba gaa. Waa takka hin Kanaaf gootan. naafi ati akka wal lollu hin dalagin. Kattaan Ati kee. ati si jalaa hin fashalaa Kattaan kee yoo ati caalaa mana galfachuuf waan kana hojjechuu akka jirtu taate arraas baruus galma siin ga'u. Galma siin ga'u miti. Tamaam. Guyyaan an caalaa mana deebise maal jetta obboleessa kiyya? Amma na afaan hin deebin. Wallaahi ati na afaan Guyyaa deebite caalaa taata. mana galfatte. Guyyaa caalaa mana galfatte. Ati yoo galmati jedhee haada gurraacha kana ilaalan haadni kun maali? Anaatu waan ati hojjetu kana hojjete gaafa caalaa mana deebite. Uummata jinnii kanaa jaanaa deemaa maaliif waan rabbiin hin jaalanne jechuudha. Obboleessa kiyya Karaa rabbii irraa maqaa Jarri yoo hojii deemu iddoo. Hantuuta baarree Hojii deemu dhagee. miti. Hojii deemu Hantuuta miti. baarree irra taa'u baarreef dhabanii jedhan. Wanni niin ati si dhabee. An gaafa sana udaanitti badhee deemu, udaan. Dhalkaa kiyya taate dhalkaa kiyya taate malee dhalkaa haadha kiyyaatii fi abbaa kiyyaa taate malee sida dhalkaa biraa taate fagoo.